Zakariyaa Shaafiitii akkuma beekamutti aanaa fi beekamu. Fudhadhu sumarraa fudhadhu. Barreessaa cimaa gartee wallaahi mana kan tajaajilu jiru akkasii. Itti Muhammad Amin Abdurrahman walitti qaba turee ta'uudhaan yeroo hundaa tajaajila akkanaa dhabee jiru. Itti aanuudhaan namoonni mana kana keessatti gartee Abdurrahman hojii mana kana dhiisee itti aanaa keessatti tajaajila ture tajaajiltiin Abdurrahman Musaa ta'ee bakka beekamu jedhamee jira. Itti aansuudhaan namoonni warra gartee mana kana Abdurrahman hojii gartee waan hin godhee Sheekh Ahmad Abdallaatiin beekamtii aanee jira. Warra Itti aansuudhaan haadha siinqeedhaa obboleettii keenya beekamtu yaatamtu kan yeroo takka illee hin hafne beekamtu kan jira kan haadha siinqee garuu beekumsi isii isaan jira. Saafiyaa Yuuyyaa Waariyoo. Akkasumas obboleettii teenya yeroo dheertuudhaaf nama hojii hojjechaa turte Mustariyaa Muktaar illee beekamtii kan inni jedhamu. Mustariyaa Muktaar. Akkasumas aanuudhaan nama barreessaa ta'ee mana kana tajaajilaa ture Raawuf Diinee Alishoo illee beekamtii kan inni Ra'uuf Diinee Alishoo. Dheeree fuudhiif taroo. Akkasumatti illee jaala keenya kan yeroo gartee itti aanaa ta'ee mana kana walakkaatti isaa ture jaalmaama qajeelcha illee beekamtii kan inni Akkasumatti illee obboleessa keenya kan yeroo hundaa wal biraan dhaabbanne yeroo hundaa nu wajjin hoogganaa ture jaalmaquu illee Akkasumallee obboleessa keenya kan gartee jaal Abdurrahman Nuuree jaal Yusuf Nuureetiin beekamtii kan jira. Mana caayaati inni. Akkasumatti illee obboleessa keenya baree hojii raawwachuuf jaal murteessu kan jedhu waraqaa beekamtii kan jedhu. Itti aansuudhaan itti gaafatamtuu shamarranii kan turte jechuudha. Fariyaa Hassanii fi waraqaa beekamtii kan jedhu. Waan akkasumatti illee Dastuu Bishiraa Jaminaatii illee waraqaa beekamtii kan jedhu. Dastuu Bishiraa Jamina. Akka Sheekh Ibrahim illee waraqaa beekamtii kan jedhu yeroo baay'ee. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira YouTube keenyatti isin jenna waraqaan kun isaan kan nafee waraqaa ragaa fi beekamtii warroota gartee nuuf hojjetanii kan hojii hordofanii dhaabbatee jira. Kanaaf waraqaa ragaa kana kan nu barbaachisee isa qofarratti Sheekh Abbaas Abbaa Gadaa keenya waraqaa ragaa. Kan itti aanu Sheekh Abdurrahman Ahmad Saadiif sheekha keenya qaalii gaarii kan bakka hundattuu nama tokko biraan hafneefis waraqaa ragaa kan inni jira. Sheekha keenya Sheekh Abdurrahman Ahmad Saadiif. Galatooma galatooma inni. Asilleen jiraniidha. Hadraati Sheekh Sheekh Mutawwaa Sheekh Jamal jira nama kan Kan itti aanu namoota gartee mana kana manni galma kana hundee isaa asii gahee mana kana ijaaree jaala Abdurrahman Ahmad waraqaa beekamtii kan jedhu. Isa haa yeroo daruutu sotiin yeroo hundeessee mana kana ijaaree isaa isaaf beekamtii kan jedhu. Sakka. Amma sitti aansuudhaan jaal Ahmaddiin Ibrahim nama gartee baay'ee takka qeerroodhaaf hojjetee gahee guddaa taphatee halkan biyyaa waan hundaanuu